walii lama tokko miidhee yoo si jilchu akka qabeessi jira kan si oolchu ilmi namaa walii lama jechaan inni gochaa isaanii adda baafama. Gariin bifa tolee ilkaaniin kokkolfa garuu suuta suurii isaa keessatti dabbamu dhoksaa atitti maddee amantee kaleessaa walitti nabaree qalbii kee madeessaa jiruuf jireenya kee cinaa gongoleessaa nama keessa jira namni akka bineensaa. Ilmi namaa walii lama inni tokko nama kaan maqumaaf nama namni jechaan inni gochaa isaan adda baafama. Rakkinni guggubee fuula gurraachessee hamaa ta'uu isaatis namarraa dhageessee kun namiidha jettee utuma sodaattu gaafa cina teessee rakkoo keetti himattu raafamee garaan isaa siif gadda siif bu'aa kan qabu siif kennee ofiisaaf beekama. Ilmi namaa walii lama inni tokko nama kaan maqumaaf nama jechaan inni gochaa isaan adda baafama. Itti siqiitti ilaali murteessin fagootti murtiin akkasumaan boorsi galchaa rakkootti tilmaamaaf ta'innaatiin namaaf hin kennin maqaa alaan warqee fakkaate kan keessi dhoqqeen meeqaa maagaa ta'e yoo iseen keessa garaa ilmi namaa namummaan isaa alamiti keessa jira. Yeroo ammaa kana deebisaa wallaaleen qaban gaaffii tokko gaaffii dhiiga xuuxee lafee irraa foon qorqu gaaffii deddeebi'ee yoo marana cinqu gaaffii dheebodhee utuu naaduu machaa fakkeessee jireenya koo jeequ namna lakoo laala keessa koo naan beeku silaa natti kolfuun dur aadaa naaf ta'e dhiyaa ta'uu himadhuulaa ka'ee isa deebii dhabe gaaffii natti ta'ee furmaata arganne qofaa koosoo bo'ee namni furmaata arganne qofaa koosoo bo'ee yaa waaq namni laddu argina ilaali atis na dagannaa yoo sabdiin koo maali namni namaaf jedhee butannaan namatti na furaaf rakkoo koo himadheennaan itti utuu nafaan banee eeggadhuu firiisaa namnoo rakkina kuwaasa'ee mukuuttiin ol baasa. Rakkina koo himachuun kanaaf hin sodaadhe yaadaaf sammuu koonis ciniinsuun rakkadhe maal naaf wayyaa akkam godhu maal dubbadhu mee maal jedhu agan arge maroo ofitti dabalee ilaalcha mataa koon nama qoree ilaalee kun namaam jedhee naman moggaasuun wal dhaalee maqaa namummaadhaa maalirraan moggaasu namaatiif bineensa kan addaan naaf baasu haa dhufu gara koo naaf eru yaada ani kaa namummaa baruutin barbaada murteesseeni yaada koon gam tokkotti gora anis nama moo bineensa ta'u koon of bara namni maali namni eenyu hiikaa namaa maalaa jennu. Nyaata garaa guutee dhugaatii afeeree firootuma kootti yaadamaa koo hiree diinni koo fira koo gaansee diina horee firrinaaf diinomee nyaara natti guure dhugaanan dubbadhu jallina fakkaate sobaan haguugamee dhugaan koo dhokkate arraamaan fakkaadhaan garuu miti waaqni dhugaaf loogdunaaf dirmadhu ati rakkataaf rakkoosaa yaaduutu na miidhe fedhee jiraachuuf kaayyootu na hidhe fakkeenyi yaada koo yaa galaanaati naaf hin beekne namni ammiidhamaa kooti guyyuu fiiguu malee dide na boqochuu nan hawwaa hawween dhabe tasgabbiin jiraachuu ciccitaa baalotaa gufuu bubuqqisee hafa guuree yaa'a boqonnaa dhabeetu sammuun koos dhiphatee iji koos na bu'a. Agartuun ija koo boo'ichaaf diimate dhukkubbiin garaachaa hariif na mudate huqqinni maddii koo daalachaa umbifaa nyaata dhabamiti yaada sammuu qofaa
Gariin ani ilaalu amalli bineensa ofii nyaatee buluuf miidha obboleessa. tokko lama sadii Gariin ani ilaalu amalli bineensa ofiif nyaatee buluuf miidha obboleessa. Kanaan isaa deessee dhiigaan haadhoo isaa diinaan mari'atee illima isa buusa. Kan kana raawwatu nama moo bineensa? Ani kaa namummaa kamittiin murteessa? Deebii isaan wallaaleef gaaffiin itti ta'e. Kanaaf kun haggayyuu yaanni na boora'e meerree namni dhugaan kan bilchaate yaadaan bakkee qofaan miti geessisaas bareedaan beekaaf eegaan safuu sabboontichi sabaa beektuu na barsiisaa mee dhimma isaan qabaa. Utuu kophee qabuu miillatti diratee rakkoo naadhoon isaa miilla qullaa deemu kan itti mul'ate. Utuu ofiif qabuu beelofnaan waan nyaatu beela'uun saba isaa kan itti mul'atu. Madaala lammummaan qallatus furdatu. Ilaalcha walqixxeen kan itti mul'atu. Gammachuu saba isaaf kan yeroo isaan laatu. Gadda saba isaatis kan wajjin hirmaatu. Waan qabus qoodee fi kan wajjin jiraatu. Meerree namni dhugaan nama dhugaa sana barbaada biyyatu. Barbaada waaqatu barbaada sabatu. Kan saan koo jechuurra keenyaatiin kan himu naaf jechuu saalfatee nuuf jedhee kan falmu kan guddaatiif xiqqaan gaarummaa isaa himu sobaan cooma jibbee raafuuf dhugaan cimu meerree namni dhugaan bakkitti argamu.